Jaawar itti laffa'ee itti laffa'eeti jijjiirama kana as baase. Rabbi wajjin hayyoota Oromoo guutuu dabalatee anarraa eegalee hanga Jaawar Mahaammadiin baatutti itti laffaanee itti laffaaneeti jijjiiramni kun as bahee jechuudha. Hoggi as bahu Jaawar duursa lamma laale. Hoggii lammaa laalu lammaa wili godhaniituma namittii biroo as baasan. Ayi intala na jijjiiranii hin taane jee harka harka facaasee lolusse. Hay nuti hundinuu wayii beeyna re. Intalti tun nu haare. Si gale anaa fi siifillee haara. Aboo intala tana amma fuute. Haa tasgabbooytu. Meedhaa hoggii inni tumus seenu bara. Ayi hin taane hin taane jee hoggii inni tumus seenu. Si galee? Mee dhaaphuu jennee dura dhaabbachuu turre yaadattu. Intalti immoo dhalaan tun hoggii heerumte bara hoggii dura baranoo san amala sii ka dhugaa sana sin baaftu beeka hoggii xiqqoo bubbultee ilmoonis garaa teessee ilmoo dhalte booda isiin dhugaa sun as baati jechuudha. Qaallichi hanga duraa san nu dhooyfate amala isaa. Nama hunda dhooyfateeti. Yaa Rabbi miskiin. Hawna harka kana qofa kaayeeti. Akka warra dhiira jaalatu biyya tanatti dhiirti harka qofan keessu. Amma waan san dhiisee eegaan an qeeqe booda harka qofan kaa'u bara biyyi gartee waan san dhalaa dhiira dhiira jaalattu godhaa dhiisii jeetiin viidiyoo irratti immoo amma dura waraabnaan ni dhiise alhamdulillah. Harka kana qofa kaayeeti. Yaa Oromoo, yaa saba koo, yaa maarree koo, yaa miitirkishoo koo jechuu tureemi. Oromoo gaa garaa sii ni beekta garaan Oromoo timaan timii bara. Hanga xiqqa bushuu godhan. Bushuu aboo rabbii jii jaawar intala tana cafaqaa rabbii Mahammad jedhe. Aboo gurbaa jennee ta'u mucuma keenya kana eegalleewu. Dhiiftamoo hin dhiiftu intala namaa asin nu fiddeen nu jaawaruma seennee sii galee. Yaaboo taa intala tana naa beekaa rabbi sodaadhaa taa yoo asikkillee nu baqaysite ilmoon isiin dhaltulleen isin balleeysuu teeysi malee ilmoo isin fayya taa aboo usnurra jaawaruma cafaqu seennee intalti hoggii teeysee hortu wanni isiin facaaftu hattuu gantuu buqqiftuu gudeedduu si galee laa ilaaha illallah muhammadur rasuulullah amma firri dammaqi gaa Ollaan amma dammaqe. Soomaaliyaan amma iyyite. Jabuutiin amma iyyite. Eeltiraan amma iyyite. Warri jaawar dura dhaabbachuu ture gaa ollaa kana fudhadhu gaa sii gala. An akka sii galuufiin intalaan sii himu jira sii. Addunyaan guutuun amma mataa qabatte. Way amma qiyaamaan nu qabachuun amma gaa. Ilmaan dhalate ol jachaasuu wayi firdi feeti moo. Yoo ajjeefte heera dhiyaatta moo. Yaa boomee akkam taana gaa qiyaamaan amma nu qabatte. Osoo gaafa inni dura intala tana hin ulfeessu jaawarjuu san hayyeen ulfeessin jennee dhiifne. Si gale? He? Arra arra tun hundinuu mudattu jechuudha. Yaa jarana taanarra dura aruuza seeni jennee hin seenu jeedditi. Seenta hin seentu ni tumne. Hayyee jijjiirama jee biyya galee jechuudha. Aruuza hoggeenni seenu eeysa ilmoon ulfooytee dhalatte ilmoon lafa dhiirtu seerri sin dhiisu aadaan sin dhiiftu maarreen sin dhiiftu qiyaamaan nu beeka. Santu nu qabatee jechuudha. San keessaayi san keessaa ilmaan intalaa ka qiyaamaa kan jawween jiru san ka dhalate san ajjeesuu osoo hin taane akkami firraa geggeessina irratti hayyoonni keenya kaleessa wal gahee jechuudha. Alhamdulillaahi rabbil aalamiin.